kabajumto ta dawoto ta kenya kesumman kiyo ya harta asin ta kenya kesumman kenya to na ferin duragaru wala lo gababdo to ko sinif to bis agarte namonni du abe kan du anega malje chura kesumman kiyo ya harta asin ta kenya kesumman kiyo walo akan hedu be kam aboma margati. Welcome aboard. Gifti ko lubni undumtu aga u kana dunyaf te edure namni bakadu etia awalamu serajed usomure sarbake gidduti bakumti awalcha walinga uture ture re gamme. Welcome. Well wait sir. Cheers! Cheers. Ega. Akam jirta aboma. Umurin sa di gidama. Kanini juru gamada shora. Mana rukun? Mana rukun ni jirta kuni ya kan mati fu ate kuma atata mu mali mana rukun ni kuno galu di dera. Anis gafat dembe kuru garan. Karu walaron amma dubbe saga le kun site era mokam enina ta era sunu ma shakkit malika walalon ni heddu ani ke sajal yu arada ke sa walalon sani ila ta walalon manarukute manarukun ne yelo yero to to mal to kuta mal to rukutu walalon manarukutu wanti jedamu afan ingilifatin I think poetic rhyme da jechotum tikun akasan sit miyaan yokini mo yadutni akasani amma qabatani sammu ke ke sagalani ta ana kasif qabaman oh na gale kanafi walalo walalesa futa sagala faca ke sa gurrana irgisa sa walalo kasif re santure sirrin ture jichu of course wa ana kasif walalo duma garu walalo irgaini dabar surratti walalo ne kanini addadda ta hudan dawo wanta ti dabar surratti male of course walalo walalo ti amma barreestitti atira konsa walalo isakasis qabda isakasin thanes qabda gosoto walalo kan haa masa walumatti qabde te kan of kesetti qabate kitabni ke aranni kitabota afan oromoti walol walalo won addada of kesa qaban walol won jiran kesa anibai eri kisifata ke ti bekta kitabota aske seje walalo ta aske sejiran kesa mo walalo heddu nisani gaggaba bon jiru ya ero nesiru warra gaggababo kan enuma amma walalo ani dubbisefa amma kuna kamitti walalo ta udanda bo namoni duwa be kan duwa nega ume ume mo kutabiratti tinu fufta ume akka isaratti mo amboha gari ta ufi mo fakki chezi o jini o leo jin kenyer yo kitabi charatti lalte walalo agarte jedu ratti loltun chezi wajjinin jira loltun cheezi ga yo beektate naturally tapa cheezi ke satti du'udu mafi kan ni full rod abatu yero nda loltun cheezi rawla ma ke sakani san abatani sacrifice ta ufi yo ki wore ga mu fi kan sa yero nda full rod abatani maybe ga she kana murat fudatani yo yo sini ga le sini wala do wanga gababo kasi kana thoma thodi jette makati bafte jirta eh walalo mal jichu ra toman mal jichu ra todi so toma jichu ni jichu ta afan oromo thora lama jichu jidu rati du fetu thora lama ya toma toma situ ume kan ano ana tu ume garu situ ume walalo thora lama thora sadi barresu ana tu jol kabe miti toma todi jidu makati umte maqawan itti moggase jichu makati mogafte wanta tokko moy ga todi nisechu thora sadi exactly oh thora sadi nice. Yeah so gafa wanto satti mo maqa mo gasu grace goda tumiti goda kan keta u own gota sif ajajemu dande wa kabar baditti technique akasi tu jura naturally ada oromo kesesi akuba well trendy ada nama ke sakajrutu wanto tokko tiro maqa gotu claim gochu dande sa own gota kabar baditti control gochu dande sa wanti cha akagochu dande so fa man su dande because after all situ makasa na mugase yeah
akasi amaji digdama sagal sagal tamilam tapakarta umama wajin tapate abanko ananyate ya maljitur ega waloni ga hika walaloin dubbatu ati akamiti nakati hikati yoni bareni more an enjoy good at fakat ani siti mukur روني نينجا لاغودا سي قفاتون تاني دوبستوتا كان برال فيسي اما منجلا بلسو اتكفي تكو بت قفنتي اما جي ديغدم يا كودا سغل سغل تميلا كاناف بري ويجي رچو اما جي ديغدم كودا سغل سغل تميلا يا تابا كارتا اومامو جين تاباتي ابانت اونانيا او وياتي تدلتي كن سغل تميلا ما دلتي توكو ويسا تكو سغل تميلا ما guyani ti ala ibar je chura ka baye akase chura calculation insa e akasagal tani la ala te tanan ba ida chura rapina gudisu naka atisne ebisi kan morra waqni oh my god meo lelo jalla te tokunuti me meskesa ah iga arada maluma kasin sif kabadde dufe ar walin gaddis nu sini dubisan ola walalo tokojira walalon iroba edu bifamin bekne tokko tragedy shito banti jeda lubanja hararin urgesite arada yeroshin ho itu akabuluko badda kambuna shefarsu namni tigore marti durbi onnin hada addi shito banti halkan sa'a afur boda yero addi sigerartu furtu aliani manashitin bantu kubarana nisa barfatteutu galtu namota afurin halkan sana rebamte waggato kudura dirkidan gudedamte sanyi nama arfani kesa tokko ilmata e ulfofte nidese gafagu yanga e nataladan marte sarbafi dugdatti jiota shanif urursite bakkademtu hundatti ilmako jette galagalcha alshantama dungatti harma hosisa fanarafte fanataa foli mucafi urgambuna walqitarra urgaa boichi mucashe bari tokko hammate urur sahad uftu kanan furmata nagasa tate ushururu didde malmal wilmokiya abanke arfanu karchalle zaptiya abanke tokkutanan mahli hujin sadani waisin hidasi galchani office hidagalani ke akadangang qabne sila qubayin qabani addunya bosu kana kan sosoba oluduti bilisuman ibun umamen tauti rabbim birayoge su firdijru koti dachin hidatanan jediti nafguti jette addaradungatte lama afurfatte fanosid amsite mucashiyo kamsite afura ke safite office karchalle litte oh inajiste mucashi mucashi ajiste tari shefka iknibili summa takataka jirachu abuyu ta udandai chu sena baye nama harkisu weto wala loke heddu ke sit ke suma wala lon ke deeron sena heddu era namatte agarsisu ya koni tari dr zalalem abarrara akatan styling wala lon tim barrefamu sena ratti hunda u qabaje dan yoti mo sena namni ke sa argatu we tokko akasta u qabaje te yadamu akamittin yero baye wala lota ke yero kana gafan dagge faddu picture san arga yokin fakki sanatti mulatu tur ya akamtini wala kasifinde
ega kun akuma atujete namota idol god aturati kan ini dofu wal dr zalalam kanani moga nama dibameda walu dibameda walu dibamada storytelling sirriti beka walu ke satti anisimo storytelling by angel even ugadu bachu walu ta ko warra edero ambaris ko fake satti suntani warra gaggababo ke sattis nama wa observe gochu dan da efi story qabu jedeen amana am personally gafan create godu ati amma namoni du abe kan du aine gan wala lon jedu tokko jira toman kan biran tokko donin tokko kan ke donin tokko kan koda odulichi jala la kenya galanichi ammo rakko da kan jidu tokko jira so kanarati walalu gaggababo tora la mata anarati story fula la masadi taw atimmo kirchatte basu dande saichu akuma sanga tokko bisatte safar guzu tokko yachistu film yo gochu dande of course achira ma gochu dande ntini ala bate jirtu kirri ala bate jirtu na fudatte demu dande saichu ate do barbade so storytelling in kuni ga jalqabu mona mota idolize an gode rati barri famu jalqabe dr zalalami indabalate ke sumammo storytelling irat kan biya kana cala kan biya ala rati kanani storytelling ibarade ke sumati walalowan khalil gibrani akasuma kani walalota leonard cohen walalota farangi folota araba walalowan biya ala sinod of the chudate oh very much by injala da walalota biya la ke so were influential taani middle eastern fi western akasuma asian poetry by injala da indian poetry akasuma garu achike sati warreni baye daga walalon ingilifa edur adunya rata kuma bektu even african poem wanti jedam african poetry wanti jedam category injir african poetry madan safan ingilifa tin barefa amma gaisa claim gone gar afan romoti filan ne danda standard gone ne abdanna walalo biranu dabal okay jannatni asadufu ajaiba waqni mal karurfate nama gude sikalake tarri malekati base maftarri nama sinake jede utun gafaddu qalbi ko tokkiti gate kuno ifni guddate gadame saadu bari ke sabu daddabe kolfake ke sati dalachu jalqabe ifa addunya ta teta ifni tinu fafufu malo jannatan demin jannatni asadufu jannatni asad biya lafa jibte jannatu mayu asitti harkisa jirta ichu yero bayyati walohni uma yokin uma titikka dafa jibta of course ko jinna ko litin buufne nan sodata in ka anna kabitin umma kabitin ta udande walon umma de tikka kabitin ta udande ya kuma sarri bai e gudda fa wal sarri bai ballate da walon naturally barresa da waloni akuma bekamu poet ga fa jedamu waluma galatti akka barresa gutu to ko tikani consider taw sena duma ancient irati yoro jal kabdu mata sa jechu da so wanta walon barresu yokinimo wanti barrefamu tokko even yokana malin agese te kana sif ipsufi spell she someone casts a spell jechu bektamti namara wan tokko aka wanaka ayana wi tokko rabusu jechu so spelling jechun achirati ufa jedama yero baye spellingi spelling godi wan kana gafedamtu barresu jechu wa ayana wi rabusu jechu exactly so namni barresu indirectly he is literally creating something or bringing something unto life jechu jirenyati fida jira jechu wanta in karan rohin to reto create go charge jechu necessarily ani akanama asrati malika bareddu to ko jallade kanamiti jechu daga necessarily ufu qabdi jechu ko tariyone gidu fu dande siwaltu beka
rakkoon kee jaarsummaa na deemuu dandeessa. Maalikawwan baay'ee jaallachaa jirta. Walaloo keessaatuu jedhamu tokko kanallee yeroo ta'e waltajjii irratti dhagee irrattis maleeka jaallattee maleekni akka isheen biyya lafaa dhuftu gochaa turte. Obbuus amma gootu kanatti sumatti itti gaafatama. Baqa yaadaa deemsa karaa jala karaa gidduu irra keessa nan deema maal haa ta'uun karaa fila deemnaan yaadni dadhabbii teenyaan yaadni kitilaa. Namni taa'uu qabu moo deemuu qabaadha al tokko tokko Dr. Asafaa Tafarraa Dibaabaa yeroo ta'e walaloo isin barreessitan namaan galu baay'ee sadarkaan isaa guddaadha jennaan isin sadarkaa keenyatti ol guddadhaan. Kanaaf sadarkaa keessanitti guddanne wanti baay'een isaa nuu gala jennee yaala. Kitaaba mi'aawaa fi hedduu bareedaa kan araada eessatti argata namni dubbistoonni eessatti argachuu danda'u? Araada egaa ji'a meeqa ji'a lama sadii dura irratti fakkaata kan inni eebbifame erga publish ta'eeti manneen kitaaba oromiyaa keessa jiranitti hamma dandeenye qaqqabsiisu yaalaa turre kan distiribuutaroonni ni jiru. Amma garuu mana kitaabaa Elellee kan obbo Hinseenee Makuriyaa jechuudha isaanitti kenne isaantu raabsuu irratti argama. Egaa bakkoota ispeesifikiitti argaman immoo meebi. Fuula miidiyaa hawaasaa keerraas argachuu danda'u danda'u. Shuur achirratti maxxansina dheeraa waan ta'eefi achirratti tokko tokkoon dubbachuu hin danda'u manneen kitaabaa jiran. Kanaaf kitaaba araada manneen kitaabaa adda addaa irraa argachuu dandeessu akkasumas faaya fayyaa kan duraan kan Dr. Naafiyaan manneen kitaabaa hedduu irraa argachuu dandeessu barreessitoota Oromoo akkas goone yoo jabeessine yoo gargaarre cinaa yoo dhaabbanne aartiin keenya hoogbarruun keenya bakka guddaa gahuu danda'a jennee amanna daawwattoota keenya. Egaa keessummaa keenya lammataa walaloo hedduu mimmi'aawaa fi walaloo adda adda ta'an nuu dhiyeessaa kan ture waloo Abboomaa Margaa turtii bareedaa waliin taasifne keessummaa koo taatee guyyaa irraa istuudiyoo keenyatti waan argamteef hedduu galatoomii Abbooma. Yeroo biraas immoo ayyaanni walaloo hedduun gaafa sirra bu'u walaloowwan adda addaa sirraa dhaga'uudhaaf ani baay'ee fedhii guddaan qaba. Daawwattoonni koos akkasuma jedheen amana. Egaa yeroo biraa immoo walaloota kee kan biraa waliin walitti deebina keessummaa koo taatee waan dhufteef galatoomii. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin nuti keessummoota keenya lamaan Dr. Naafii Argeetu barreessaa kitaaba faaya fayyaa fi akkasumas turtiin nuti waloo Abboomaa Margaa wajjin taasifne kan torban kana kana fakkaatu ture. Keessummoota keenya kan lamaan irraa hedduu akka barattan akka bohaartan homaa shakkii tokko hin qabu torban immoo keessummaa biraa qabanne isiniif dhiyaachuudhaaf waadaa kan isiniif seennu ta'a. Gammadaashoo daawwachaa jiraachuu keessan hedduu nutti tolaa jira. Egaa Gammadaashoo TV irratti warri daawwattan dabalataan immoo karaa yuutuubii keenya Risaa Miidiyaa daawwachuu akka isin daganne sabiskiraayib laayik sheer gootanii akka nu cinaa dhaabbattan kabajaa olaanaadhaan isin affeerra hanga torbanitti gaarii isiniif hawwi.